الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. hawaasa keenya jaallatamuuf kabajamoo addunyaa mararratti argamtan baga jiraattan isiniin jecha guyyaa har'aan tanaa mata duree gabaabduu waa'ee dardarummaarra diinal islaamiin keessatti dargaggoon darajaa akkamii qaba, sadarkaa akkamii qaba waan jedhamu wajjin laallaa jechuudha. dura irratti fashabaabu huwa cimaadul ummaa, dargaggoon utubaa biyya takkaati. dardarri muslimaa takka, dardarri kamiyyuu utubaa biyya takkaati. dardarri kun gaafa qabatamee jedhame diinal islaamii kana qabatee jedhe gaafa sana dubbiin jabaa jechuudha. fashabaabu huwa cimaadul ummaa, utubaa biyyaati. wasirri quwwatihaa, ammas humna biyyi sun qabdu humna dhoksaadhaa jechuudha. ka ummanni qabdu dargaggoodha jechuudha. kanaaf nabiin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa keessatti dubbatanii maal jedhan, iqtanim khamsan qabla khamsin, waashan odoo sitti dhufne dafii waashan saammadhu yookaan waashan dhaqqabadhu jedhanii isarraa durarratti maal jedhan, shabaabaka qabla haramika, dardarummaa kee saammadhu. yeroo dardarummaa keessa jirtu seenaa gaarii diinal islaamii keessa si fayyadu hojjedhu. waan boru rabbiin kee ittiin si mindeessu, rabbii kee biratti ittiin milkooftu hojjedhu jedhan. kanaaf dargaggoon diinal islaamiin keessatti yeroo nuti silaa ceenees laga hunda ceenee waa hunda baanu kana yoo yeroo kana diinal islaamiif kennine boru immoo wanni har'aan kana nuti itti tattaafne boru nuuf laafa jechuudha. kanaaf yeroo keenya nuti ganaadha, nuti akka sodoon taane nuti ammaan tana yeroo kana keessatti diinii keenya kanaaf waardiyyaa taanee diin keessa dhaabbachuun, diin cinaa dhaabbatuun nu barbaachisa. maaliif rasuuliin keenya salawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisa keessatti maal jedhan, sab'atun yudhilluhum allahu fi dhilli yawma laa dhilla illaa dhillu jedhanii achi keessaa washaabun nasha'a fi cibaadati illaahi ta'ala jedhan. nama torba, nama dalagaa jinsii torba qabu rabbiin guyyaa qiyaamaa, guyyaa gaaddisni biraa hin jirre gaafa sana gaaddisa arshii jalatti isa gaaddiseessa. gaafa gaaddisni biraa bakka namni itti baqatu, bakka namni itti goru hin jirre san gaaddisa arshiitti isaan gaaddiseessa. isaan keessaa eenyu? washaabun nasha'a fi cibaadatillah, ilma dardaraa takka, gurbaa dardaraa diin rabbii keessa guddate, intala shamaraa ka diin rabbii irra guddatte, ka yeroo dardarummaasii fedhii lubbuutiin hin shaakalamne, fedhii waan biraa jala hin kunne, kan yeroo hunda jiruuf jireenyi isii hundi diinii fi diinii irratti tahe, gurbaanis ka jiruuf jireenyi isaa hundi diinii fi diinii irratti tahe gaafa ilmi namaa boru akka goruu fi bakka goru wallaalu gaaddisa arshii jalatti isa gaaddiseessaa jedhan. kanaaf nuti dargaggoon islaamaa nuti akkuma amma waliin jennee kaanee utubaa biyya takkaati. biyya takka ijaaruufis biyya takka diiguufis dargaggoon murteessaadha. akkuma sana diinal islaamii keessatti illee gaheen dargaggoon islaamaa tokko qabu guddaa. kanaaf dargaggummaa keenya kan ganaan akkas taha, ganaan akkas taha odoon taane gaafni duniyaa irraa deemanu hin beekamu. umrii dargaggummaa yeroo fayyaa qabnu kanaan waan gaarii takka, asaaraa bareedduu, seenaa bareedaa takka diinal islaamii keessatti dalagannee hojjetannee akka boru rabbii keenya biratti mindeeffamnuuf umrii keenya kana keessatti fayyadamuun nurraa barbaachisaadha. namni hedduun umrii dargaggummaa isaa keessatti waa hedduu hojjetee dabarse. aniif isinis gaafan akkas tahee gaafa bultii jaaradhee achi gahuu kennayyuu rabbiitu beekaa. geennus ammoo wanni ammaan tana gaafa ijoollummaan irra jirru irra hin jirre guyyaa keessa haaraya silaa namni fudhatu jedhu nama jabaata. yoo immoo har'aan tana odoo humna qabnu